Ashama akkam jirtu jirtu isiniin jedhan jira obboleeyyan kiyya. Warroonni akkamitti CNN irraa fi Tiimorraa uffata xalabanna warran jettan uffata babbareedaa jira. Bilisoo asseentoo yeroo iddoo kana seentanii sarchii gootuu jechuudha. Kuno Timo shop dha kunuyyuu azira CNN shop online jedha. Timo irraa isin agarsiisaa irra Timo gadi buufattu bifa kanaan jechuudha. Gadi tuttanii kiyyaa mareedii bu'ee jira. Onni banamu hin jiru. Bifa kanaas seesisaa jechuudha. Wal harkistu uffata barbaadan asirraa maraxattuu jechuudha. Kuni gatii isaati. Gatii isaati jalatti jira. Mashifooni kanan unaaf filadhe birrii 83 dha. Suuda Arabiyaadhaani jechuudha. Waan laarji jira. Waan S laarji jira. Kuni kan namoota xiqqoo fufurdaadhaaf jechuudha. Waan S laarjiin kun guddaadha. Akkuma sawunnatii keechaniititti jechuudha. Deebi'ee kan daa'immanii tirreen hin jira. Qibaatiin garaagaraa hin jira. Qibaatiin kun immoo baay'ee gaariidha. Birrii 13 jechuudha. Kuni birrii biyya Saawud Arabiyaatiin jechuudha. Kun olaali bifuma kanaan. Bifuma amma argaa jirtan kanaan jechuudha. Kireemii adda addaa immoo akka asirraan bitanne. Maaliif jennaan kireemonni hedduun miidhaa qabu. Kanas siniin jedha. Kun amma kafana ijoolleetii dubartootaa jechuudha. Haga dheerinaatitti jira jechuudha. Amma jalaa laaltu. CNN umuriidhaaf fida. Kuni garuu dheerina ijoollee keechaniitti isinii fidaa jechuudha. Daa'ima osoo barbaadan bifa kanaan qabattuu jechuudha. Laaltanii filattanii waan barbaadan tura jechuudha. Bifa kanaan caammarree yoo barbaadan warroonni karree sinirraa banamu jechuudha. Nama fakkeenya karreen irraan banamu akka ittiin xalabadhu qabu jechuudha. Warroonni karri keechan qulfiin ta'ini xalabachuu dandeessu. Biyya jirtaniin sinii barreeffamee jira jechuudha. Caammas wanta feetan kaas keecha wanni dhabame hin jiru. Iddoo bakka barbaadan filattanii daa'imaa jira. Bakka fakkeenya amma yoon kafana ijoollee kana barbaade azala seena. Kunoo azala yoo seene waggaa 4 waggaa 5 akka waggaa 7 jechuudha uffanna. Daa'imti keechan waggaa 5 beektu isin itti gootanii bittuufi jechuudha. Ilaala kanatti. Amma fakkeenyaan kafana kana filadha. 2X largeedha. Saayizii sammuu beeksisaa. Saayiziin murteessaadha. 2S largiin kun nama baay'ee furdaadha jechuudha. Namni qallaan miidiyemii kaawwataa jechuudha. Namni qallaan. Namni xiqqoo immoo foon qabu S laarjii. Bifuma kanaan filattu jechuudha. Bifuma kanaan uffata barbaadan tura jechuudha. Asirraa akkaatti filattu. Amma fakkeenyaan kafana kanaan filadha. Ishiitti godhadhee jechuudha. Iddoo kana tuttanii taa'aa gootuu jechuudha. Kunoo gara baaskeetti naa seene jechuudha. Yoo isiniin galin immoo kanas filadha. Anamma hin bitadhu. Yaadumanii jechuudha. 2S laarjii kana yaaduma jechuudha. Ani 2S laarjii miti laarjii dhuman uffadha.
lama xalabadhe jechuudha. Okay. Iddoo kana dhufaa. Iddoo kanatti iimeelii keessan galchitu, iddoo kanatti lakkoofsa bilbila keessanii galchitu jechuudha. Kanaan booda sendi gootuu karaa waasaappiitiin lookeeshinii ergituu fi sana booddee isinii dhufaa kafanni keessanii bifa kanaani kafana bitachuu ni dandeessu isiniin jedha. Warroonni immoo gaafii qabdan koomentii barreessaa. Waan biraa barbaadan isiniifan hojjedha jechuudha. Karaa keessa ijoollee 2-3 na gaafate. Cumaanan karaa kanaan akkamittiin akkanatti hojjedhaa fi jedhee tanaani dhufe jechuudha. Kafana barbaadan tasirra jira. Kafanni immoo yeroo bitattanii kafana akkuma isin bitattanii isinii fida. Maaliif yeroo hundumaa yeroo bitachaan turanii shiinnii fi tiimorraa bitachaan ture jechuudha. Kafana akkuma isin filattanii isinii fida. Garuu haga asirratti bareedu kanan ga'u haga asirratti suuraa yookaan filtiriitti dabalaniiti waan ta'eef suuraan kun kan gadi dhiifamu karaa kanaani haga ammanaa isiniin ga'uun jedhaani. Kireemii amma kun kireemii madaata jedha. Anama madaatii nan qaba. Garuu kireemii wanta akkanaarraa of eeggadhaa isiniin jedha. Kuni dhaamsa kooti. Maaliif jennaan fuula nama balleessaa kireemii onlaayinii irraa kireemii takka fuula keessanii saamunaan irree ta'ee kan doktorii danda'ame yoo ta'e malee hin bitatinaa isiniin jedha. Shittoos onlaayinii irraan bitatinaa iddoo isaa dhaqaa bitadhaa. Maaliif jennaan asmaatiin garaagaraa neetwoorkiin garaa irratti hojjetamee maajikiin garaagaraa yeroo irratti hojjetamas ni gala. Maaliif jennaan 666 ምናምን kanaan hojjetamaa wanna baay'eedha jechuudha shittoon. Shittoof qibaatii onlaayinii irraa kan bitanne isiniin jedha isiniin maaliif iddoodhuma isaa yoo deemtanii bitattanii. Tokkoffaa immoo wanta haaraa kana wanta haaraa zim jedhee kunoo namni leellisee namni irratti wal caccabsee beeksisa hojjetanii irratti qibaatiin mataa dheerichaa maalidha jedhan kanas akka hin bitanne isiniin jedha. Maaliif jennaan asmaatii garaagaraa irratti hojjetama 666 babal'inaan jira irratti hojjetamaa jechuudha. Laalu bifa kanaan bitattu jechuudha. Amma fakkeenya qibaatiin kuni birri 46 garuu biyya keenyatti birri saawudiitiin laal saawudii saar jedha saawudiitiin doolaara yoo ta'e saa barreecha qubee isaa jechuudha magariisa diraama yoo ta'e hin beektu eerraa ka'a jechuudha. Wanna akkasii maqaa qabaa jechuudha birriin biyya hundaatu. Kana wanna barbaadan asirraa bitattu jechuudha. Wanna feetanii kireemii garuu hin xalabitinaa isiniin jedha. Kafana minamina xalabadhaa hin bareedaa laalama mushuwaara kana asirraa akkanatti 300 jedha kuni bifa kanaanii xalabattuu jechuudha. Kan wanna mataa mushuwaara jechuun kan mataa boorsaa wantoota babbareedaa jira jechuudha asirraa. Kana kaasiyaatiin irree yoo barbaadan laalgisee biyya galtan beektu mitiire muudii ittiin qabachuudha. Asumarraa irree gugurrattanii harka keessanitti diddiirrattanii galtanii shaggarii galla jettii akka galteetti galtee jira. Akaakayyuun kiyya damma gurguratee galeeti. Amma birrii 20 bitee ba'eeti birrii 10tti gurguree galeedha. Damma jechuudha. Dur damma nagadaa akaakayyuun kiyya kotteedhaan deemee Addisaatti. Achumaanii abbaan Aggasaa jedhama. Durbii isaati. Akkamii akaakayyuun kiyya immoo Abbaayyuu jedhama. Akkamii Abbaayyuu akkamii Abbaayyuu jirtaa nagaadhumaan galtee shaggarii akkamitti galtee jedhee gaafateessi akka ganamatti dhufee jechumaan. Mooyaa abbaan Aggasaa shaggarii gallaqatti akkuma galteetti galtee jedhee abbaan akaakayyuun kiyya.
Kanamni kana isiniin jedhetti biyya alaatii galla jenna. Akkatti gallu silaa akkatti hojjannee gallu silaa nutu beekame. Kanaafi babbareeddanii ittiin galtuu siyaatii kanas bitadhaa isiniin jedhaa. Tokkoffaan asirraa bitachuu qabdanii. Siyaatiin kun sirruma dhufaa jechuudha. Maaliif jennaan ani bitadheen arge Dubaayitti. Saawudiitti anas Saawudiin dubbadhu mana hidhaatiin jira. Dubaayitti bitadheen ture. Kanan Dubaay irratti nama gargaaru Saawudiitti wayyoo mana hidhaa jechuudha. Gaafa kana keessa rabbi na hiike naasa'a dubbadhaa. Kanas isiniin jedha shittoo akka hin bitanne asirraan akka kiyyatti akka keechan hin beeku akka shittoo bitatinaa wanyuu bitadhaa mushwaara bitadhaa boorsaa bitadhaa kafana bitadhaa kunoo wanna adda addaa hin jira siyaatii kanafaa bitadhaa. Kunoo kun siraamikii mushwaara kana mataattiin hojjetattan wanna barbaaddan tura jechuudha. Viidiyoon kun immoo yoo isinitti tole boru immoo kan eenyu isinii fida kan Tiimootiyaarraa CNN irraa isinii fida jechuudha. Kun immoo kan ittiin yuutuubii tokkokkii wanna adda addaa hojjettan odoo madaam isiniin argin xalabattanii kaartoonidhaa isinii dhufa. Akkatti walitti sasakkaattan waraqatarra jira jechuudha dubbistaniitti walitti sasakkaattu isiniin jedhaa. Kanaaf turtii gaarii.